Inoo baasaa qalasaa. Baxaa baxiitti naqiqa. Lulluun godhaafi. Isaan ati odeessitu maali? Guddina. Isi jiraamaa nyaatti isi. Yoom nyaattee jira agarree foon eegan agariin ama shanuno ama shan guutuu foonum waan jaamuun agarre naaf Yoo maaltu foon garan magan. Na dhibdi anuu foon gisee foon gara tirfii tahee Ilmoo sirraa irraa baasanii foon isiin jayyaa doofaa barnaa. Aboo. Gaafa gaffa'aa sana dalagadhuu jennaan diddee shiishaa sitti urgoonaan magaala galte. Wayna eega. Ruumiya. Ah. Yaa Rabbi isaafin qaree malee wayini fi. Hey! Yaa Rabbi gaa. Bismillahirrahmanirrahim. Isa maali namni? Aboo mucaa darbamaa kana akka uumaan godha dhiiroo. Eh? Laal kunoo gurbaa darbamaa kanaa bar laal laal laal. Haadheen gaddaa waan hin qabu tira dhawadhee itti kanne. Saniifuu qaallitti. Haloo! Eh. Eh isaan akkas godhan dhiiroo mucaan na bira hin jiru. Haloo! Haloo! Halo, halo, dhageessaa jiru. Niin dhagaya abbaa kiyya maal jette? Dhagaya wallaahi gaa'uun sitti bilbilee hin gaddaarsa. Amma karaa keetiin dhufuu deemaa itti akkam jetta? Amirka see dhiira. Maal goota dhuftee dhufinii dhiisi dhiyeenya kana lafti waa bareedduumi karaan isaa kumaatiin dhufinuu. Adeeroo wallaahi sin jaa karaa naa dhiyeessaan jireenyi nu akka kanatti ta'ee jira jijjiiraniin dhufa wallaahi billaahi amma waan takka waan manaa nyaannu nu dhabne jaartiin narra dhukkubsatte. Nutti alaa nyaatan. Haya karaa jirtaa dhufu jir. Karaan jira dhufuttiin jira hunduu miskiinaa foonii achirraa inni. Eemmaa asin na biratti as deemu jirtaa mere. Ee dhufutti jira hunduu miskiinaa foonii achirraa amnaan jira. Haya amna nagayaa si haa godhu kootu karaan fuula bashooti ba'an baala bakkanniisaatii kootu haya. Mee ooma jirtu oolumaan laallagaa'e. Duuba dhufi adeemu kiyya bakka. Haya taate taate. Ayyaa ayyaa abbi. Haya. Argeeti. Nagaya dhabii nagaya. Kitaaba ammallee hin baatu. Ay. Mee isa diduu fedhaasa. Oiga karaa keetiin dhufu jira. Ameerikaadha see moo inni? Austraaliyaan jira see. Karaa keetiin dhufu jira lakkii warshaa waa oomishuutu mana keessaan naa jira. Kanaa jechaan bakka oolan irra bakka bulan wayyaa dheen. Ka'eetii yaameeti Hayyee. Malaan itti firraa dhawa malee kun gurbaan falalli kanaan deemu. Kanaan deemu. Yoo. Amme Yoo. kootu mee koo. Barabbii kanaati. Ati isa haateetumaa wajji qabsoon naan jirtaa yookaan kana taatu. Horii kana dura maa qoonqoon keenya? Abbaa kootu laal haamtuu bakkaan bule tanaa fuudhiiti. Mee kootu koo. Koo bakka tana haamtuu na fuudhi horii kanaa qoonqoo naa fiti. Deemee haateetiis qabsoo bira mana keessaa naan jirti ni yaama isiis. Hooma isiin feetuun laalaarra. Hay. Dheengadda taatu maallaqa waan hin qabu dhadha'eefi. Arraas hogguu ta biraa heeloo. Ni maddana see. Na harka kana qushaashaa jaartitti meetiin amma laal takkittii tan. Firraa beeksiseetiin malatti dhooyna isa dhiisi. Yaa ruumi. Ah. Dhiiroo eessa kutte? Ta ruumiya. Hin dubbattuu bar cal jettee deemti. Laal kunoo laal. 70 tarkaanfatteeti oo boonumarra sanu. Mee as deem. Na koottu. Ruumiya. Waynuma yaamaa oolaa nu cinqee akka uumarraa taate. Ruumiya jau. Uff. Yoo. Mee as deemka. Maali gizeen an siyaame eessa kuta biyyeen taphatu jirta akka ijoolletti. Way biyyeen taphachuu hin jiru kaasatti ati na yaamtu dhageenya ammoo dhufee hin jira. Maal dhageenya? Gurra garagalchitee uffattee hin dhageenye akkam goote. Way biyyeen kaasatti ati na yaamtu ammaan dhageenya. Mana yaamtu jiru. Laala amma akka hin jeetu. Gizee biraa beektaa ta'e duraanuu yaa'iin halkan. Siin beekaa bara. Maaltu tahee maaltu dhufeen jettu. Gurbaan ammaas dawwalee kadheen gaddaa. Gurbaan ati adeera taataaf jettee xiitu na gootu. An adeeraa miti ilaal adeerayyoo sin beeku laala. Waa takka hin ta'u. Hayyee. Akaakiltiin an qabaran agarta haala dhaabee waatti bibbite tanaa jecha waa asit deema. Hayyee. Akka malaa. Siin beeka malli ka dhiirarra ka dubartiiti Mallee jeetu. ati hin beektu malee akka goggodan. Mallee addunyaa irraa ni dhabame. Ifi wallaaleetiin si gaafadhee uumire. Ifi akkamiin wallaaltee ana na gaafatta? Na qaraasi si gaa akkas taatu si dur nan qaraa'isin. Ati wajjin warri wanti ilmaan kee si facaaseetiin jiru bakka. Dantaatee sanii guddifatta. Kabeeytan. Ta facaatee wal guuruu dadhabeeti ruume amee akkanan ji'inii dhage. Ee bara siime bas waan hin siimu qabu. Maaliin godhas laa. Lafa nurkattee barbiitiin nyaatu jirtu gurbaan kun dalagadhuu jennaan dachii tana gaffaa baasuu dee gaafa duraa deema. Dalagadhu jettee isumatti himuu qabda. Himee duuba lamaan hima. Lamaan himaa hin maali ati? Niinoo baasaa qalasaa Baxaa baxi itti naqi gaa. lulluun godhaafi. Maal ati odeessitu maal? Ee mashakkumaa bara. Haya amma akkamiin godhamee kan godhu san natti. Akka gootu ati beeka. Si beeka. Si hojii wanti walitti. Haya deem narraa gad. Yaa isin yaammannee deem. Narraa deem. Ayyaa'imne yaammatu waan isin deemne. Yaa isin yaammannee deem gaannan da'u ammala. Naasirraa deemaa dhaabbadhu. Ati maal irraa deemte dachii baru wajjitti lafoo jiraatii kootu jira malee dachiin bar tiyyaa fiteetii bar dantaaf adeera taataaf mucaa. Tiyyaa fi teeti matarra kaatee deemtaa nu duba tiyyaa fi. Ati silaa dachiin tun ani hin jiraanne akkana bareeddi dachiin tun. Ruumii abar waliin qabnaa tana beekeetiin si yaame. Ee haa waliin qabnaa miti dachii tana. Laal bar wanniin an sitti haasayan gamma nan hubadnee jechuu bar. Ee Hin qabduu osoo niifiin siin jee manatti si dhiisa waliin qabnaa jeetiin si haa yaame. waliin qabnaa mi waliin silaan ani hin jiraanne dachiin tun ni bareeddi. Ah. Natti zaabbatti kun way huulii oolte isa wanni kun waliin keenya. Walumaan kennaa miti duba inni wayin asirraa qaba jee as deddeemaa oola. Hayaa barnaan malatti dhabaa deemsiin jee mayi. Ati hin deemin anaatu sirraa deema. Ajaa'ibuma rabbii ta'e. Gurbaan kun horii. Bu'aamme. Wal jidduun naan fariirsanii an fariirri balaa. Kanaas gurbaa basiiraa gaafa kaanii sanillee taate. Ayatul fatattee sanillee taatutti qara'ee hidhuu malee hin beeku. Karaa irraa isa maysa yoon an calqiisan funaantu. Silaa jaartiin sunuu ta'u lakkii galgalan goonfasta. Aboo amtichomee dhaabbatatti hin taatu dubbii garii gad ta'anii itti ilaalan. Kaan an godhu maal qoricha isaa haa dhugaadhe naa. Takkitti har'aa tana waaniin kiishaa qabu niin dhadhaadhaa. Rabbi isaa himee hafu hafe kana booda niin dhufa jennaan baanaame rafe inninis. Ayatul shiliim ittiin qara'u waan kana. Na harkaa tun taatu ati ilmoon taatu. Ah. Bada ana jedhe. Afafaaja kanaan deemeetu manarra haa dhufu. Adeero! Adeero! Nayaama. Yee! Haramni nayaama. Eenyuma jirtaa isaa? Ay, niin jira. Kootu ko. Bar karaa sin agarree bar. Dhufee dhufee. Kootu ol deem. Ah, karaa siin badee asiin dhufte. Ee ijaarumaa cufaadha. Haya haya bar nama biraati muummee tokko. Yaa adeeroo kiyya kaa. Baatuma dabre kanaan dhufee kute. Haya. Aboo ziyaaraan ziyaadaa lafa. Mee. Tai tai tai. Tai tai tai. Siyaa deebarani siyaa ilma kiyya. Tai kootas. Naga taa'e. Nagaya. Taa'e nagayaami. Fayyaa qabda. Fayyaa. Nagaya. Jajjaba Haadha wallaahi. manaatii wajji. Galata rabbii. Ilmaanii wajji. Ijoolleenis dhiisi gaarii. Haa. Kunoo kaa jibootallee bibbiteetiin bar. Ayyee. Laal ka jabbiis lama fa'aa godhe. Ee bara dumbeessitee uyi. Ee akaakiltii barana bishaanis wanna jeeti. Ee eeruunuu bareedde maasha Allah. Eeruunuu bareedde waan biraa fakkaattiin adeero. Maallaqa akka bareecha haalaal atiis. Ee bar adeero. Bara kaa haadhaa lafa irraa waan dhaban kaate waan taate jechaa suma dhufta malee bar. Ee. Silaa har'a waaqatti dhufanii miti. Dhufanillee silaa wayina dhufanii bareeddu malee. Yaa adeeroo biyya kanaanis waa akka malee ta'ee bar yaaboo jireenyi magaalaa kun nutti ulfaateeti. Akkasuma isumaan akka malee bara addunyummaan baranaatu. Aboo kunoo baatuma dabartu tana jaartii tiyyanirraa dhukkubdee kunoo operaasiyoona godhanitti irfaan jetti jaanii. Ofiisa. Operaasiyoona jaanii garaa kana baqeessaniiti kunoo. Ofisaraawna. Ee foon tirfii itti bee jaanii garaa keessaa foon guddaa takka muran. Hanqan takka gaan sin jee. Guddina. Isi jiraamaa nyaattisiin. Yoo nyaattee jira agarree foon eegan agariin ama shanuno ama shan guutuu foonuma waan jaamuun agarre naaf. Yoo maaltu foon garan magar. Na dhibdi anu foon gisee foon gara tirfii ta'ee. Ilmoo sirraa irraa baasanii foon isiin ayyaa doofaa barnaatu. Aboo ilmoodha. Hangan takka gaan jettu. Hamman takka gaahun oboo guddina. Eebar takka takkaan si dura irraa yaasanii bar silaa ati irra ilmi keessi hin qixa tana kunootaniin jechuu jiru. Shakkii anis numaan qaba. Namni isaan gara yoo Kana jiraa shakkii- nyaatee achi dhaqee kasiitti wajji walitti gaxxamame. Foon. Namni ama shan Yoo guutuu foon hin foon hin tuqin. agarin Hulbata qofaan bulu jiraate. Foon Ilmoo tirfii itti ta'e jechuun annatti ulfaatee. Kashafii si haa godhuu dhiisi bira kuti. Na yaachistee ee rabbi shafaan haa godhu. Akkasii adeeroo kiyya barsanii. Meemma maal haajamtaa? Waan hin haajame beekaatis immoo beektaatiti. Haajaa namaa gaa waan ati haajamtu haa beena namni zamana waa hedduu haajama. Adeeroo wallaahi hunoo jaartummaanu waanuma mana keessaa lakkannituu dhabdeeti naaf isin halkanii guyyaa wallola malee hanqannee isin jaa hunoo waan takka namni gizee waa qabu tolaa jiru. Duraan manan kaayattanii waan qabdan. Waan qabnu hunda hunoo isin na dhukkubsatte isin hin jiru foon irra tirfii irra biqile jaanii waan hammana ga'u irraa muran isin jee bara. Nuti ama shan foon ijaa hin agarin foon tirfii si biqile. Eeysaa biqilanii. Tanaan jaan. Tiriifooniin liqimsitee duuba akkasa. An shakkiin qaba micoota maaluma taate moona duuba foon nyaachuu jirti na dhibdeen jee yaadaan si. Foon tirfi gara biqile ja'aniiti baatii dabre kana keessa isii jalattiin daadarkaayeeti isin jaa waan hin qabu hunda dhadhawadhe. Haaya. Qarshiin takka na keessatti naafne waan nyaata rakkan giseen jee maal na bira keessa boonaa fi isin nyaatuma uluma wal faxarsiisu jira. Niin hifadheetiin si bira dhufe. Faxarri jirma. Faxarri jirma, laaqanni jirma, hiraata bichaa booksi. Jiraataa qofaa boqsi. Ee hiraatuma irraa jira, kan jirmaan tumaa oolu dadhabe. Hadheetichaa kabalan naqii qoyyaa waati. Atis akkasuma bulu jira dhiyoo tana jimaa fi jirmallee dhabneeti. Dhiisi yaaboo. Tabaranaa tana bara. Aya duuba immoo ajaanatti himadhu mee adeera waan kanaan fedhaa naan jeeqa. Yaa adeeroo waanuma nyaannuu dhabne wahumaafis si dhufe waanuma. Midhaan yoo taate harreen siif amana. Sa midhaan naa fi taabara hunoo baasii dabartee si dhufe naa kan teemi. Boo hunoo waanuma takka hin qabu ammaan tana liqiin namaas narra guute waanuma qabdu raa kan himee. Callafeeta. Ma ee kaa maaliif godha waan biraa? Aya adeera kiin jeete. Gowwaa boollan banan jan keessaa nama arsiisa. Naa simee ifachiisa dhage. Laal bara nama tooraas biteetiin akaakiltii tana. Akka asii gartu kana babbareechu jira laal. Waan hin qabu har'a siif hin dhadhawadhaati. Eeka lama daas as deebitee narra dhaabbattee maqaa hamaa naan baase. Sirra dhaabbadhu. Homaan qabuun sikkar. Tanuma har'aa na furi. Rabbii jira silaa isa. Takka. Lama. Tuuta wali jirtu takka lama. Lame. Jechi haala gabbuus. Naa sii kan nu jiraa milakkaayaan kan.